Waa'ee dhiiroo arrabbaan manaa kiyyaa tokko ibsi godhe. Bakar tokko irra eegi ganama bee bakkuma natti mutee mutee amma gizee dhufe magana hojjaa jiru eeyyuu ta'a. Ooyiruu irraa isin galle. Maqaan kee eenyu? Mareen mana keessa nutti dubbata. Maali isaan waa'ee jaalalaan barreen malee isaan gaafa wal fuudhan akkamii wal fuudhan? Morma keessaa akka citaa waliin dabaranii. Waa'ee dhiiroo arrabbaan manaa kiyyaa tokko ibsi godhe. Bakar tokko irra eegi ganama bee bakkuma natti mutee mutee amma gizee dhufe magana hojjaa jiru eeyyuu ta'a. Ooyiruu irraa isin galle isaarraa. Dasilee! Hoottu mi'aayyoo! Hoo abbeeni dhufa. Hoo hojjaa irraa irra kan malaa gizee dhufe ni ijeerutti. Hoo sukkara bitee hottaa hojjaa irra kan nyaatu. Amma gizee ooyiruu kana dhufee. Kabajaa gaariidha ammaan booda ilaali. Salbaati, waan biraan jijjiirame ammaa qonna dhungadoo kan mana na geesse. Siin dhungadha. Si dhungachuun barre. Waan biraa dhiise ammatti waan jijjiirame hoo Eenyu? Si. Nama Rabbi nuu laaffisee. Kana haa Kana haa waan mataa guddaa kana. Maaliifin beekaa kana akka hojjetaa jijjiirame. Kana waan mataa gaarii kana. Dhiifama waliin jaa ammaan kana. Ayi afoola illaa waliin jaa. Afoon ani illaa deema. Garuu ganaaf ijee kottu irraa. Silkii keessaa kaayadhu. Sukkara naa kana. Naa kana. Waa'ee ara dhiiroo isuma kutu. Waa akkanatti jiru allee ture. Isaan saala amma gizee boonu yoo laaddoon hin beeku. Seenni waa dhabna. Seen abbaa amma eessatti akka turte irra? Wayaa nama kiyya bar waan dhiyoo tana dalagaa kan argadhe. Inni tee kanatti Abbaa gadi. amma lafa si yaadee moo inni biraa dhufte irra waa deemee yoo baatee si arge. Naguma dhufte gaba. Nagaa wallaahi. Alhamdulillah. Haa eegee nagaa dhufte. Haa wallaahi. Mucaan sunoo. Mucaan sunoo. Ijoo ammaan dukkaanatti ergeera hojjaan si dhaaba jee abbaa. Akkasii. Eh. Bari laa wala qalbii keessaan waan qaba araaraallee na qabdee jirti. Ee abbaa amma kiyya ammaan si dhaaba. Eh, wallaahi. Araarri irree bargaanii hin beekan. Garteera. Dasile. Koo kan miyyeen dhufne. Dhufee amma. Koo miyyee. Mee eessatti akka turtee dhufte? Asumatti hin dhufe. Waan kee taa'a. Intalli asirra ba'aa amma dhiyoo sana. Yoo hin arge akkanuma karaa haa wallee akka tufira dabaraa barteensa ija samii yoo ta'u qabu takka ni jiraame. Haa. Akkas barteensa. Mees laal. Dhugaan dhuguma sana eegaltaa. Har'a eessatti turte har'a si arge. Asumatti hin ture haruma. Eessatti? As. Maali yoo akkas dubbisu jiran fakkaata. Haa waan ijoollee fireenni jaan isa san qabdaansa baratteensa. Mee gaafaa. Sabanni ammaa sanii beektaa. Eh. Moo waliin dhaabba? Eh? Waliin dhaabba. Wai wai wai. Waan jira baddee kun ijoollee na dabanaa biyya abbaa biyya. Akkana faas hin jedhanii si dubbisan kaa. Yani kan si dubbisanii. Eh? Eh kaa kan jedhanii si dubbisanii. Maqaan kee eenyu faas hin jedhanii. Quraana isa keessa. Eh? Wai ummata maskaana sana ta'uu danda'a. Abbaa Muhammad. Ati immoo kitaaba ni beektaa yoo gaafate. Yaadde xiyyaa hin beeku gaa Silaa gaafaan. gaafa kan bira naaf jedhan ni gaafannaa miti. Ni gaafama. Beenu haan amma. Unoo mana miite tana unoo mana maskaanaatti Silaa amma dhaggeeffama. karaa os bunee eessatti illee gaafata. Eegaa. Kitaaba beenu haan gaafata. Wai akka Sadanaa haajuu xiyya hin qabne akka baala gudee. Eh? Annu katanaa. Amma silaa meeqa fagoo deemta deema maroo isaatiitti ta'u. Hin beekne gaaganaa nu himan. Akkasi. Haaya. Mee amma Yaa kaa mama yabbee kiyyaa siin hojjaa qoyse dhaabbadhu haati dardan. Abbaa mana ati qoyse qabu. Awwataa kana harka hin jirtu muccoon tuni. Eh? An silaa maammat taate silaa dhumuun adaba barsiisee taa'u jira. Haa dubata mana arrabsu deemta. Eh? Abbaa mana sana arrabsu deemta amma. Silaa hoo? Eh? Silaa hoggaati muccoo kana irra qoyse silaa siin dhiisaa silaa. Way abbaa mana ati Silaa waliin si daakee siif siidhaa waliin si daakee kan walirra sin kaa'ee Akkam jettu arra abbaa mana gara galtee dhufte immoo tabiraa irratti harkatteessa. Suufeetiin dhufee namaa. Akkasi abbaa amma kiyyaan haftu waluma hin nagaa akkas taate. Eh? Dhaabbisitti na Ilma halaala jirta osoo wajjin dubbatu. Tansilee biyya. Deemu hojjaara naa kaayayyo. Abbeen ogarra kan lolaa deemu. Maa isin maa asii wala garraa. Yaa abbaa amma. Maal barra akka aartee Awwa tokkumaa tokko makiinaa Isuuzii ganama jimaa fe'attee deemtu akkamatti kanatti luftisoota. Kan akka mijan qabdu Maaltiin beekaa kan fuuluma dhiqatee malee. Bal'aadha. Maaltiin beekaa hoo mi'a sun. Eessatti? Achi gadi boo. Awwa qilleensa irraa sirriitti yoo barakaa hin deemu barakaa tokko rabbiin nu baasee deemee. Amma asin jiru jiru waan hin qabu irraa baasuu qabna. Naa beekaa asitti kan godhu koyi. Boo dhaabbata. Hiin jaarakatti inni baasee fiigee sanuu. Mana eessatti kan fiigan? Waa xiqqoo lakkaan dalagate. Dalagaa dhiisi jilbiifadhu meemma. Yaa dalagu. Waan qabdu baase amma. Amma na baasee. Eessa deedeetaa osoo? Baase waan qabdu la. Hanqana jaanii. Barcaa nuu gahaan kenne. Kanaaf barcaa jaanii. Baay'ee amma. Asitti hin deebiin. Wallahi saahiba kiyya tokko silaa dhiyootan hunda waliin garree silaa isaan sun isumaan itti geessaa isaa dawaa qabaa biyyoo. Wallahi isaan. Assalaamu alaikum. Oomishaan Akkam. nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Har'a ganaa maaltu asii fide koo? Ganda tokko naatee warra. Aduu tana keessa maaltu Haruma fide? kanarra naatan. Eenyu isaan? Achitti. Ijoollee tam. Uumaa zeemu jiru nama lamatu dirqi aqal. Maal si godha? Tokko gabaabaa tokko dheeraadha. Waan hunda gubbaa silaa jedhaniitu. Hundee mucaa sana dinna jilbifatanii. Itti nan geessitu haa? Kottu masiin geessa. Eessa jira? Waan asuma achi narraa fudhama. Hojii deemaan. Haara ijoollee sababaan akkaan godhaan. Kunoo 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 laala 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 laala. Biyyaa kana nyaannee kamatti dhiigaasa. Maali qilleensaa sun chayinii qabda. Maa qarshii irraa bitaa? Maal raawwatu? Mucaa. Mucaa kam jetta? Haara lubbuu sirraa baase. Jilbifadhu. Dhugaa hin jira. Dhugaa hin. Wanni gaara jala dhaabbatanii nama irraa dhaabbataniif maal? Yoo si yaame yeroo isa kana raafule. Kan ni fida. Ganaa waa namarraa fuutta yoo. Yoo namarraa fuutta yoo. Siin tumaami. Deemaa amma. Homaa sodaatiin ganaa. Ati hoggaanit akkasitti anuma yaami ganaa. Nageetti. Awwa. Baatee. Baatee naan jetta. Ee baatee. Oorraa deem. Cafaqeetiin dhufe. Cafaqee. Osboo kunoo maal? Kana moo. Ogudee kan naa dhaabbate kattiin jalaan bee malee moo. Tumte. Tume. Guyyaa biraa nu dhufe nurraa dhoorgite. Waay. Awwa san akka qabeetiin akka gadi hin deebinetti ol darba. Bakka. Deem. Awoo maali? Arra namnummaan hin jiru soqara kan. Hin jiru kaa. Amma silaa akka dhufu barbaannee nurraa dhoorgite silaa. Awoo uslee. Tiyaan eegata salla. Kana awoo kaime. Kanaa silaa. Eetan. Kana kana. Ijoo. Maal barbaada? Si barbaada. Kana kaa'oo. Acha dalagaa deemti laafee akkanatti. Hello. Akkami? Nagaa? Fayyaa? Hin banna wallaahi asuma. Bara ijoollee takkaan na qunname. Sin agarsiisa. Fayyaa koo. Kana dama. Nuur! Osoo dubbisa maalii ture bara. Bareedduu akkami nagaa fayyaa maali hoo maal taate? Ijoollee takkaan na qunname bara. Warra eessaati sila? Asuma boo. Itti nageessu deessaa? Kooddee maali? Ayyee. Isaan kana waan goggogaan hawa kan silkii kana. Boo jilbifaat jilbifaat. Boo ati faa qancaraa dheengadda maali siin jee? Eessi Isa kana malee naa miti. dheengadda maali siin jee? Haa kana naa. Dheengadda maali siin jee? Na tumtaan jee. Maa duuba amma dheengadda saabiqiyya dubbate. Osoo jettu amma qaalimaatiyya dubbachuu eegalte. Ni boo si yeroo maali? Maa itti dubbattanii jee? Ammoo isa kana bar. Ammoo kana karaa. Ganaa itti deebitan yoo itti deebitan yoo Isa tumta. isin yoo ganaa isin cinaa deddeemte yoo Inni isa tumtaan jee. yoo isin ganaa isin cinaa deemte yoo hin jiru Akka diiga qabadee nama kana. hoo hoo ati yoo ganaa isin cinaa deemte hoo hoo kan isin jee baala jee hidha geessanini ganaa bakka isin jirtu baatanii lubbuu teessan irraa haa isin lachoo bakka toggaan jiru geesseetiin isin ajjeesaa haa deema amma hayi deema wasaa hajaa. Maali oduun sana irratti akka abbaye? Hin banne rabbi. Isa maalummaan ta'e akkuma re'een mana keessa sin hojjechiifatu. Maali isaan waa'ee jaalalaan barreen malee isaan gaafa wal fuudhan akkamii wal fuudhan? Morma keessaa akka citaa waliin magaranii. Aagaa bareedduu kana akka ittiin beekinaa. Ayyuu ganaa wanni takka itti kan nuti. Baba Maamad amma hojjaa hin deemne. Alaabaa ta'a. Akkatti naa deema. Silaalaa qaamaan kana kaa. Yaal diimaa akkana nu bittee kaa. Abbaa Ahmad ammaa sii bite. Akkatti narraa naarin kaa. Anaa bittaa mee garuu sila. Ati barbaa maara kana guddattaa bara. Kaa waraan giseen haraare kaa. An silaalaa nama kana walitti. Silaa qaaduu ijaatiin ture ol irratti biraa argattee namaa akkasiin tokko. Lakki kaa miti. Wantoota Akkatti yaadna. hojumarraan jira. Amma sitti doo hojjaa. Lakki. Doo. Boodumaan dubalees. Ayyaa. Ayyee naarra takka Ayyaa mucaa sayyaa fi gamna. Dhuftee? Hoggattaa. Maal taate yeroo? Ijoollee takka nama qabate ammaa. Ijoollee takka. Ammaas moo? Abbaa mana fireendasiisan isaa. Ammaas moo? Taaba amma akkasii miti taala taala. Akkam taala? Ittiin dhaqaalee isa. Abbaa amma akkasii miti taala. Maal jedhu hoggattaa baa amma taa'e mee taa'e taa'e. Mee qabbara. Mee taa'e taa'e. Awwa na gadhiisi. Mee guutuu gagattaa. Yaaduma amma na gadhiisi. Mee guutuu gagattaa hin jedhu. Taa'e abbaa amma taa'e hin jedhani hin jedhani. Taa'e amma dharaan nama dharaan zabana ta'e isaan nama qaanyeessite abbaa amma. Ana gaafadhu nama qaanyeesse dharaan zabana. Uffii amma hin jedhani. Haa gaa'u turan na qaanyeessine maal irraa. Awwaara turi haa iyyoo si jedhaa haa. Akkas walitti fidin. Annan maal si jaa? Anaa deemu jira eessa deemta jee nagartee ibsa. Amma la ishee jaalala abbaa amma sigaa. Intala mataa gorfadhu. Si Isaan egaa isaan warra gitaaraati miti. Gitaaree irra taa'u jiranii. Egaa akkasitti ilaala kaa akkasii bubbuuntee ija isaanii dura asuutti hin boontu hojii cimaa dura boontanii hin jiru. Ati immoo dhiyoo sana qoyitee jirtaan kan si garafee mana si'u takkatti si himee hin jiran irraa booddee waan akkasii Abbaa isaan isaanii yaa'ina kana ta'e ba. Maal jaanii? Akkanuma firaa karaa irra nama qaqqabatanii. Wala garraa. Amma mee haa qo'adhu si mana gara. Abbeen aarsin ije. Ati naarin abbaa amma. Inaa rola qeen. Firaa dhiise. Min aarsisu wanni kanaa di. Waan mucoo kana buna shaayii bareedu sana abdii kana dafkina irraa kan isaan nasirra tuttuqani. السلام عليكم. وعليكم السلام. طيب. Maal ta'utu jira? Maal faayidaa qabdi? Faayidaan qabdu haa yeroo bulchiistu. Yeroo ta'e maal jechuudha? Qabu qabdaa fi bakka waan ta'uuf. Yeroo ta'e sun biyyuu qabdi. Yeroo lammallee salaata ala islaamaa idda takka taphattan zaati seedda guddan harki quraana tokko qaraatan harkiin takka sawaaba kudha qabdi beektaa iddi sana silaa akkana biraa taphattan sawaaba kunneen sana argachuun gaarii miti. Laala amma kaafiraa salaa yeroo illee salaata deemaati amma dhiqadhaati gara salaata yaadu. Yaa galatoomna. Subscribe, like, share, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diraamaan kun yoo isinitti tole subscribe, like, share, comment nu godhaatti waan qabdan yaada nu dabarsa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.